Dhugumaa waan hojjete fakkaata. Carcar Vine. Boobo kootu kootu. Maallaqa namni isinii keessa namaa deebisuun beektu isa. Yaa Umar akkasii miti. Ayee. Dhukkuba kanaa fi kanuma kanaaf dalagaan cufanteetiin dalagaa irra illee hin jiru. Jeetuma yaa'u deebisuullee numa fedha xiqqoo numa rakkadha yaa. Maallaqa an amman si kenne isa. Naaf Abbaan godha meeqa hagaan fidi je'ee si gaafadhu na eegu jirta moo maali? Akkasii miti bar numa fida yaa'u haalumaan duratti mijaa'ini. Numaan fidaa. Aboo aman maallaqa ammaaf hin barbaade yoo fidde amma naaf fidde yookaan naaf yaati hoolola. Haa dalagaanis cufaadha xiqqoo na obsisuutuma gadi. Maaliin si obsa isaa maaliin si obsee si obsee dadhabee bara. Haga dhumneem dunuura achi dabartee dalagaa tana deemee maallaqa keessa deebisuu xiqqishoo na obsite hoo. Na obsii na obsiin bara an dadhabe ati saahiba saahiba kiyya na dhageessaami obboleessa tujjaara qabdaami irraa naaf fidi naaf fidi. Har'aan sa'a meeqa amma sa'a 12mi sa'a takka irratti maallaqa kiyya nin barbaada bakka feete fidiitii naaf bani. Jireenya nagaa jiru maallaqaa maalumaaf na uumtaa yaa rabbi waaqaa. Nama akkamitti obboleessa kee bira dhaqnaan jaa guyyaan kun. Obboleessa kiyya taatu kan intala dura dhaqee biraa qaanye. Ammallee lammaffaa fuula isaa dhaabbateetiin qaanye. Nama jechuu miti ayyee. Eenyu? Siisa. Intaanni tokko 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 waan san fudhadhuuti. Miila kanas dhiqadhu achumaan. No, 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 no. Achi taa'e distance it's not good. Distance achi taa'e. Obboleessa koo yaa ilma wayyaa gudeeda abbaa mirkanoo wayyaa hirkoota galee jireenya biyyaa amma adda toluus ana sii wayyaa ana sii wayyaa. Maluma maalit maluma maal. Lakki obboleessa kiyya waan biraatii miti xiqqishuu maallaqa namaa tokko narra jira. Abbaan maallaqaa sunis yoo daddaftee amma naan finne naafsii kara seeraa wajji yaana dubbii gara seeraatittiin oofa jeetiin bakka akka malee rakkadhe silaa xiqqoo akka waan na gargaartuuf si dhufe waan biraatii miti rakkeen hammi hamtuun biraan jirtu. Bena bena. Jiraachuun lubbuu tosi'ama. Way rabbiin si mutin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Hojjetee jiraachuun lubbuu tosi'ama. Way rabbiin si mutin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Yookiin hojjedhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Yookiin hojjedhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Iddoo dhugaan hin jirre keessa barachuudhaaf baay'ee rakkiisa barattullee isa waaqeessa. Iddoo dhugaan hin jirre keessa hojjechuudhaaf baay'ee rakkiisa hojjetullee isa waaqeessa. Duuba amma akkam akkan ta'e sii ta'uu barbaaddaa? Hin dhufii siin jedhe tana dura waan akkanaatiif. Wasirraan eeyne akkana na goota lafa kiyya laaltee duyda natti galta haayamee deemee rabbirra argata waaqarra argata. Lakkiinis bira kiyya, lakkiinis bira kiyya, lakkiinis bira kiyya. Nan jibii namummaa kiyya, tuffaatee hiyyummaa kiyya, tuffaatee hiyyummaa kiyya. Obboleessa koo yaa garaa kutee sanyoodhaaf nan si abdadhe gaara gaara bira si godhe ana koo maaltu teena si godhe. Deem yoo dalagatte obboleessaa miti alagaa si jaalata. Deem. Ani suumamni koo nama lataa miti irra suuman qaba barfira maqaati firri kan koosuma waasin ati. Argaana jibbituu feetu fajjeesi dachee gadhiisi. Ayyee homaa miti yaa. Waan gaafuu rabbi jira. Arraan arraan sa'a meeqa sa'a meeqa amma sa'a 12 sa'a 12 mi sa'a takka irratti maallaqa maallaqa barbaada bakka fiidi bakka fiidi gaafa gaafa. Nama kooti jedhe ani nan qabu wajjin jiraachuudhaaf haadamee ka ergu. Odumaan kolkolu natti seena cubbuu yoon obsees na cime fageessee darbu. Haalli jiruutii fi akkinii nami yaadu akkuma hallettu wal naaf hin qadaadu. Haalli jiruutii fi akkinii nami yaadu akkuma hallettu wal naaf hin qadaadu. Jira jirtu kabajamtootaa fi hordo. Edaa hin dhaga'amu sagalee. Jira jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota Carcar Vine. Akkami walirraa bannee jirraami. Hedduun isin yaadee jira anillee akkuma isin na yaaddanii hin arkaa koomantiin illee hin arkaa. Gara inboxiitiin illee hin dhufti gaafiilee fi koomantiileen garaagaraadha. Kun ammaan tana deebi'eetiin jira. Garuu walitti dhufuudhaan dura koronaan hedduu miila nu fuudhee jira. Saniifuu gaa dirqama. Akkana laal. Maaliifi koronaatu miila nu fuudhee jira garuu manni godhu hin jiru haga dandeenyu sababsachaa tume if eeguudha. Gara main point kiyyatti yeroo as deebi'u carcarbaayee irraa badhaasuu yookaan badhoo paappaa maaliif badee yoo jettan akka gaafitti chaanaala kiyya kopharrattis ni jira. Katimaa kanarrattis koomentii ni argaa. Lachuu chaanaalli carcarbaayeen uumaa biraanchii banamee jechuu ni dandeessanii. Maaliifi badhoo tube irratti abbaa dibichootii fi dibichoo ta'ee diraamaa garaagaraa isin biraan ga'u san irratti gama inboxiitiinis gama koomentiitiinis badhaaso carcarbaayee ni dhiiste gaafii jirutu jira. No! Carcarbaayeen hin dhiisne dhiisuufillee hin ta'u. Because mana kiyya guddaa waan ta'eef jecha. Biraanchii biraatii baname malee carcarbaayeenuma biraanchii isaadhaa mana biraatti ijaarame. Dachii biraa binneeti namni kun yeroo Carraaqii carraaqeetu ijaaree bitee dachii biraa bita. Dachii biraa bita san irratti immoo mana fa'aa ijaara. Mana san ijaaruudhaaf immoo ziingoo, simintoo waan adda addaati barbaachisa. Mana haroo banne san ijaaruudhaaf immoo ziingoo fi qorqorrooleen adda addaa kan barbaachisu maali? Like, subscribe, share. So tanaafu gaafiin teessan isiniif deebitee jirti na fakkaatti. Xiqqoo sababa quarantine kanaan namus ta'e haa ta'uun jaamee kun manaan ba'anii sababa sanii xiqqoo adda fagaannee waan tureef jecha. Amma garuu inshaallah haala mijeessaadha. Diraamaalee garaagaraatii fi qophiilee adda addaa, challenges ta'ee wantoota isin gama gaafiitiin nu gaafatan hunda dalanii isin biraan gahuudhaaf qophiidha. Achumaanuu chaanaala Badhoo Tube, cameraman keenya linkii achi gadi jala isiniif haa, linkii san tuqxanii seenuudhaan subscribe godhaadha. Maaliifi chaanaaluma Carcar Vine branchidha waan ta'eef jecha, asirrattis nu argattanii, achirrattis nu argattan waan ta'eef jecha, hedduu waan isin yaadee jiruuf akkanatti akka Eminem rap godhee isinitti haasa'u jira waan ta'eef hedduu dhiifama. Chaanaala Carcar Vineis like, subscribe, share godhuun irraanfatinaadha. Isin jaaladha, galatoomaa.